Waa hundaanuu nuuf hangafa maatii beekumsa jaalatu warra diiniif duniyaadhaan hawaasa isaa kaddamatu nu hundaaf fakkeenya taatan. Yeera bareeda sagalee ol kaasi. Isin bartuu bareeduma. Indee ani keessanii miti. Hai. Isillee kiyyuma. Kaamtu irra bareeda ree? Isin bartuu bareeduma. Warri guyyaa kun riskii ofitti qabuun barbaadu. Riskii fi miti anuu guyyaa tokko ilma keessan jennaa xiqqootuma jedhanii bara. Isillee teessanii jedha. Isilleen kiyyuma. Wallaahi warri jara kanneen lamaan geeytan hedduu na ajaa'ibsiiftanii. Mooyyalaa. Jarri kun lamaan dhagaye. Waa afuriin si caalu afurii oliyyu. Tokkoffaa ijoollee baratte. Lammaffaa ijoollee araadaa. Sadaffaa ijoollee magaalati. Ijoollee istaayilii beekan. Ijoollee yoo hogguu uffatte, hogguu bashannante, hogguu wanta adda addaa hojjette irraa bareedu. Maal? Beektee? Ijoollee wanta hundi irraa bareedu. Ati mooyyalaamin, chiggaaraamin, osoo ati qonna qottu, dhalalleen osoo ati fijaartu dallaalatti abbaan kee harka si kennee biyyaa si baase akkamiin waa'ee jara kanii lamaan haasofta? Sheem ayizee sheem isin qaba. Barkaatu kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Anfaal Jamaal, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtu? Nagumaa, nagaa keessanii? Baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii. Walaa mucaan kun dhugaa jedhe, sheemin isin hin qabu. Hay, maal jechuudha? Sheemin isin qabuu qaba malee akkamitti, yaani akkamitti fakkeenya fi akkas jettaniini laalka maakilleenii ibsi shalleen akkuma mucaan jedhe ijoollee magaalatii, ijoollee istaayilii beektu, ijoollee teetturraa bareedu, ijoollee deemturraa bareedu. Ani warri isaan qeequu fi warri isaan arrabsu na barka isaan arrabsanii isaan qeeqanii, nu hoo warri isaanii gadi akkam jettamee isin? Yaani kan akka kiyyaa keessanii kun kan beekamne, kan akkasitti wanti hundi akkasii minqir minqir hin beekne. በጣም ይገርማል። Waa hundaafuu ijoollee rabbiin ija isaanii ija namaa guutuu jalaa isaan haa baasu. Wanni har'a itti dhufe immoo wallaahi abbaa aslii, abbaa aslii, maashaallah, maashaallah, tabaarakallah. Eenyutu irra bareedaa jedheen edaa asliin dura akkasitti nama arrabsu san rabbiin aslii qajeelchee nama sammuu godhamu, nama sammuu qabu, nama guddaa isa godhee. Wallaahi asli bar duraan waggaa 7, 8, waggaa 12 duratti feesbuuka irratti yoo namaanu xiqqoma feesbuuka dhiisi lafumatti wal lolte, suuraa kee boru aslii biratti eeggadhu isin jedhanii ittiin si sodaachisanii. Ani wallaahi warabbul kaabaa ni yaadadha, bara waggaa 12 dura, waggaa 12 dura ijoollee wayiitiin wal dhabne. Akka tasaa suuraa kiyyaayyuu hin qabanii bar. An suuraa kiyya akka hin qabne waan beekuufi suuraa kee aslii biratti eeggadhu naan jedhanii. Akka tasaa immoo ta'eeti ani suuraa akka biraan qabne sin beekaa. Tarii namni kun hin beekamu, yani waa adda addaa, yani yookaan fira kiyyarraa fira jedhee maal jedhee fudhachuun ni malaam, hin beekamu, hin amanamu ilmi namaa. Kazaan maal godhe? Sodaadhee asliitti barreessee, yoo rabbiin sodaatte jedheen, suuraan kiyyallee si bira gaanan fakkaanne, yoo ga'eetu miidiyaa irratti na baaftee ittaqallaah jedheen. Arangee hin baasu naan jedhe. Walaa mucaan sun rabbi isaa kabaju. Innaa akkas ture duraan laala, akkasitti si sodaachisan, suuraa kee aslii biratti eeggadhu sin jedhan. Laal habibti, yoo wal lolteen jecha dhiiras ta'e dhaals, keessattuu yeroo sanii dhiirti si gaafatee yoo ati hin barbaadu jetteen, jechuma hin barbaadu yoo ati jetteen, baqa boru suuraa kee aslii biratti eeggadhu sin jedhan. Dubartillee yoo ati waan tokko waan isin sirraa barbaaddu jetteen, suuraa kee aslii biratti eeggadhu jedhan. Subhaanallah. እና wallaahi na ajaa'ibsiise, na ajaa'ibsiise. Subhaanallah, asli santu akkana ta'e, yaani nama guddaa ta'e, nama yaada horatu ta'e. Mee laala, duraa dursee ilmoo isaa laalame, akka namni hundi jaalatutti, akka nama hunda jaalatutti, bashaashuma akka abbaati. Haadha manaa isaa laala, bashaashuma akka isaati. Subhaanallah, ባልና ሚስት ከአንድ ባህር ይቀዳሉ jette warri soddaa. Eshi, isa bira tarbitanii abbaa aslii laala. Abbaan aslii ana moo isitu irra bareedaa jennaan, isin lachuu hin bareeddanii jedhanii, isin lachuu ilmaan kiyyaa jedhanii. Argitanii, laal akkas ka abbatu gaariidha, ilmoon gaarii ta'e. Akaakayyulleen gaarii taate, akaakiyyalleen akkasuma gaarii taate. Argitanii, yeroo tokko tokko wanti gaarii yoo dalayde ufumaaf si fayyada. Laal, amma abbaan isaanii "isin hunduu kiyyaadha" laal, jechi sun hammam haati seenaa hammam itti gammadde. Ani yoo soddaan kiyya akkas naa jedhu anqalaal itti gammada. Wallaahi, yoo soddaan kiyya "isin hunduu kiyya" yoo naan jedhani, Allah, hundii baay'ee nama gammachiisa. Soddaa jechuun bar jiru jechuudha akkasii. Wallaahi, maashaallah, tabaarakallah, namatti tolu, nama gammachiisu. Maashaallah, tabaarakallah, maashaallah irraa jedhe. Wallaahi, maashaallah irraa jedhe. Inshaallah, kammoo Rabbiin seenaa isaanillee guddisee loogma loog si waa jedha, ለወግ ማዕረግ፣ አዎ ለወግ ማዕረግ የምትኳኳል ያርጋት። Akkasitti ka warri soddaa Rabbiin seenaa isaanillee guddisee bakkaan isaan haa ga'u, biqilaa bakka geettu Rabbiin haa godhu. Rabbiin aslii qajeelche, nama hundaa qajeelchuun dhabu. Rabbiin nu haa qajeelchu yoo nulleen dogoggorarra jiraanne, badirra jiraanne isiniin jedha. Wallaahi, das nama jedhanii. Ijoolleen miidiyaa irraa kun hedduun isii kashlabbeen osoo jirtu, hedduun isii ka barumsa irraa fudhatanii, ka waan gaarii irraa baratanii hedduutu jira jechaadha. Akkuma namni afaan dheeratee nama arrabsu, amma zabana kana bar nama arrabsuun hafe. Yaanii namni yeroo nama arrabsu mee eessaa fuudha? Ajandaa godhatuuf yoo ta'e malee, fakkeenyaaf yeroo nama arrabsituu fi yeroo nama dalaydu, yeroo jiruun akkanatti qaalofte kana, yeroo jiruun ta'u fi tufuu si ari'aa jirtu kana, ati nama biraa ajandaa namaa ari'uu manna jiruma kee ari'uu wayya, because amma yeroon tuni yeroo nama arrabsanii miti. Yaanii injiraa miree, wallaahi, mee namni kamuu jecha, namni kamuu asiin kana godhadhaa, asiin kana hojjetadhaa, asiin kana tuna jalaa hir'ate, asiin kana namni guutuun hin jiru bar addunyaa kanarra. Namni guutuun ani guutuudha, waa hundarra bilisa, qabeenya qaba, waan hunda qaba, fayyaa qaba, homattuu na jedhu namni jedhu hin jiru. Innaa namni amma waan san guuttatuuf yaada malee nama arrabsuuf, nama qeequuf namni yaadu amma maaltu amma yaani inni namummaa hin qabu, because amma yeroon tuni yeroo wallaahi waan namarraa hir'ate akkamitti guuttadha, akkamitti waan kana godhadha jedhani malee yeroo nama kana akkamitti qeeqa, akkamitti arrabsa jedhanii miti. Yaa'u kaa, wallaaliinsarraa isaan illee kan nama arrabsanii fi Rabbiin isaan haa qajeelchu. Akkas isiniin jedha, obboleewwan kiyya, Rabbiin nu hundaa haa qajeelchu. Arraba teenya tana Rabbiin nuuf haa tiisu, because arrabni teenya tuni lafeen qabdu fi garuu akka lafee qabdu caalaa nama miti. Nama arrabaan nama miidhu Rabbiin irraa nu godhini. Akkas isiniin jedha. Aslii kenna immoo baga Rabbiin amala sanirraa si jijjiiree, nama guddaa si godhe, abbaa ilmallee si godhe. Jaartii gaarii yoo fuudhan jaarsi badallee gaarii ta'a. Haadhuma seenatis si jijjiiree Rabbii gaditti maashaallah sin jennee jira. Waliin horaa.